Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo akkam jirtan nageenya rabbii guddaa bakkuma jirtanittis na dhaqqabu isiniin jecha. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya guyyaa irraa waan takka irraa dubbannee hin dhufne. Ilmaan Oromoo bakkuma jirtanitti jiraadhaa. Duuba waa'ee Oromoo tana nu dhibe. Oromoon hanga ammaan dura tokkummaadhaan waliigalteedhaan gartee muslimaa fi kiristaanni addaan hin baanu jechuudhaan muslimaa fi kiristaana wal qabannee tokko taanee diina keenya kana moone haasossoonu jechuudhaan wal qabatanii hanga dura deemu turan. Har'a immoo yeroo gartee Oromoon waan takka irra ga'uudhaaf murteeffatee ilmaan Oromoo kakaan hidhaa jiran kaan mana hidhaatii baasuudhaaf qabeela jiran karaa kaaniin gargaaruudhaaf namoota tattaaffii godhu jiru tanatti ajandaa biraa namaa uumuudhaaf ilmi namaa ajandaa biraa uumee ilmaan Oromoo addaan qoqqooduudhaaf karaa biraatiin dhufee jechuudha. Karaa amantiitiin dhufee. Amantiin ta'abbaati jedhamee waan tureef namuutuu bakka waan san qabateeti amantiin ta'abbaati jedhee fudhatee dhufe. So kanarratti amantii teessan hin tuunu teenyeen tuqinaa osoo hin taane amantiin ta'abbaati waliigalteedhaan wal qabannee diina keenya kana haasossoofnu jechuu irratti namni waliigale malee namni deebi'ee rasuula rabbii arrabsa alayhi salaatu wassalaami rasuula rabbii maqaa kaasuu dhiisii arrabsuu dhiisii maqaa kaasuun isaatu waan biraati. Kuni amantiidhaan waliin nama buusuu jedhama. Amantii waliin nama buusuu jedhama jechuudha. Amantiidhaan waliin nama buusuu jedhama. Kana jechuun inni gaa akka yaadeetii itti fakkaateetii walleenuu waan kana dalageensaa immoo ergameeti. Ergamuu ta'uu dhaba. Yookaan galtee ta'uu dhaba. Yookaan galte malee inni yookaan ergamtuudha malee bilaashii maqaa gartee akkanumaan lafaa ka'ee guyyaa keessaa nama arrabsuudhaaf yookaan diina namaa tuquudhaaf itti bobba'e kun waan ajaa'ibaatii nama ajaa'ibsiisaa. Tun gaafii teessan isin maaf gaafii haa taatu isin hin jaa. Lammaffaa nutiin kun ilmaan muslimaa yookaan ilmaan kiristaanaa jennee addaan wal qoonnee hin beeknu hanga ammaa. Oromoon tokko eega jennee Oromoo addaan baafnee hin beeknu. Oromoon tokko wal qabannee waliin jiraanna dhugaadha. Ammoo bakka diinni keenya tuqametti diina keenya tuqurra lubbuun teenya bohoo wayyaa. Diinni keenya tuqamurra yookaan nabiyyi keenya arrabsuurra lubbuun teenya yoo dabarte irra nuuf wayyaadha. Kana jechuun Oromoon wal qabatee akkamitti waliin jiraata yookaan Oromoon akkamitti ilmaan Oromooti wal qabannee waliin jiraannaa wanni jedhamu san akka nama tokkotti deebitee nu dhufti ammaan tana gizee ajandaan biraa uumame kanatti. So mee isinis itti yaadatana. Sadaffaa naannoo Oromiyaa keessa waan adda addaa jira. Naannoo Oromiyaa keessa yeroo hamtuu beela hamtuu mootummaa abbaa irree kana beela mootummaan abbaa irree fide kanaan wal qabatee haala akkamii deemu jira waan jedhamu namutu quba qaba. Akka gartee bakka yuurraahuu gargaarsa walii qabanii fi bakka adda addaa irraa fidanii namutu akka gargaaru jiran naaf gala. Namutu quba qabaa jechuudha. Kanarraan jalqabee eenyu gargaara kanarra dhaabbatee ammaan tana. Dhugaa ilmaan muslimaa qofti haa wal gargaaru yookaan ilmaan warri kiristaanaa qofti haa wal gargaaru wanni jedhamu yoo jiraatte akkamiin ilaalamame wanni kun waliigalteen duraanii san diigamtee jaamti. Waliigalteen duraanii san diigamtee jechuudha. Kana jechuun dhugaa waliigalleeti waliin jiraannaa waliigalleeti waliin hojjannaa waan jedhamu san dhugaadha haa ta'u garuu bakka tanatti eenyu amana kana boodame eenyu amane eenyu wajjin jiraata waan jedhamu takkaatu na dhageema irraan tanaanii. Eegaa hordoftootaa fi kabajamtoota YouTube channel KF2 mee isinis waan isin fakkaate koomentii jala nu barreessuudhaan nu jajjabeessaa. Waan isin fakkaate yoon dogoggorees dhiifamaan isiniin jaa. Innaa duuba
namutu bakka jirurraa itti yaadee waan kana falatti godhuu qaba malee takkaffaa irratti yoo gurbaan san qabamee to'annoo jala ooluu baate, yoo gurbaan san qabamee to'annoo jala oolee itti murtaa'uu baate, wanni gartee nuti waliigalleeti yookaan waliin akka duraan isaanii wal qabannee waliin jiraannaa wanni jedhamu shakkii nama jidduu fiddii jechuudha. Dirqama gurbaan san yoo qabamee to'annoo jala oolee maaliif akka jedhamte yoo itti murtaa'uu baate ilmi namaa ganaa wal kabajee akkamitti waliin jiraata yookaan akkamitti oromummaan isaanii beekamtee waliin jiraatame soona dhiibdantu nama dhiibdi. Diina islaamaa keessatti ilmi namaa tokko wal kabajee wal darajee waliin jiraata. Akkanumaan lafaa ka'ee gartee kaan arrabsee kaan maal jee osoo hin taane wal kabajaniiti wal sodaatanii osoo hin taane wal kabajaniiti xiqqaan guddaa kabajee guddaan xiqqaa kabajee kabajaa waliin jiran nuti. Ammoo arraan tanagaa Oromoon tokko eega jenne lafaa ka'ee gurbaan gartee faallaan namni nama hin geenye waan gartee irraa dubbatanii qabu ni beektaa. So waan gartee sammuu namaa keessan dhufne nabiyyi aalamaa caalaa khalqii jee gartee harabbiin ol aanse sanirraa dubbachuun isaa lubbuun teenya yoo dabarteerra nu wayyaadha nuti. Maaliif Oromummaan boodarraan dirqama amantii teenya. Yoo amantii teenya qabaanne yoo amantii teenya gartee nuti jabeeffanne wanni sanillee dhufti. Dirqama nuti Oromummaa miti amantii teenyaan nuuf dura. Amantii musliimaan nuuf dura nuti. Namoota akka amantii isaatti haa kabajatu malee amantii musliimaatu nuuf dura dirqamatu. Yoo tanan taane namni akkamitti kabajee waliin jiraata? Namni akkamitti amanee waliin jiraata? Mee maal amanee waliin jiraata? Maal dhagee waliin jiraata? Akkamittuu jiraata? So waan nama dhibaati tuni. Waan hin dhisuun beeku silattuu egaa kabajamtoota keenya yoo hin balleessas dhiifama naa godhaadha. Gartee mee yaada keessaniis koomentii jala nuu roobsaadha. Kanaaf galatooma jajjabaadha ulfaadha isiniin jenna. Hanga guyyaa biraa wal agarruutti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jenna.